سوامي أنا سمين الكرام قالوا ناف نقرق الناس يترقر أنا ما سيجان أتيونا مرة مساجرتا إن أنا إني أنسين على بر أبا فين على بر أنا منجستي على بر بيتو كان أبا فين على موتي أبر موتي كايروتي بران كل كايروتي بران النات بقولهم نقراتونا بيتا أتيو سيران نبيتا سيقاله دلا جدون سيني دلا جدون سيني ندبت دوتاي سيقاله إسين نعرفس إسين أوفر عرفس سيقاله أي ملكتكم واني سيقال تتكلين نجوم عندي أبا فين نبي كابر كل تأوكو هذا فات إيجادي بكا هذه أنا كيف فردتي أسي أنت ليش وامر بدنا دبتني ولا لا ما جتون الناس يقولون أنا لا أنت ربك سنتي دبتن زمان ميك أنا تتابتن زمان ميك بوليسي دكا سوداتي سان كيسان بوليسي دكا فتيه ورق أنك بدو بوليسي دكا أنو بوليسي درن سيتي في داسي قاله نما تكتك إنسا كنا بزي سكاري كورا تدا ولا جراندو إنسا كنا نما إجولة كايرو لا إنسا كنا تسني سودات أني مراتو إتني زمان ميك أنا نعت تاني نرج إستني سيقاله زمان ميك أنا ندل جلتني نرت في مسي تاتن أما يجوتسون وكان يصير راكاسا نا أمدا ما رجعنا ملكاتشو عند ساوند داينا كاي نمي تكتشين أنتوين هاتي فاتي أنا رجال جولم منك يا جلا أنا رجال سيجاله أنت ما مين انتوني أجوفتون قلبات إن بيرا سنا وجت تروفتون نفتي أسجلتي أجوفتون أنجت أوفي أجوفتي بر أوفي نكتو بر نكتو دورا نكتو كاي نعرفس أنا كل نعرفس سلا بريدا بر توري نعرفسي توري زنا وجتا أول توري حرام وجت كان زنا كيسا إدمي سيمبوني سيجاله ده تاون ينجي لنوربتا تاون ينجي فكيا ديش وقت ديش وامي سلا يجون إلى لال وسودان ديتنا متنجلاتي أبوتاته وسونو يسأرب سنيجو أنا سنا بيتي إساسين بيتي راكون كسماليته فاميلي تاتين ولين نوارار سودا مالتو جدو ديمته سجمر يبدأ قبسيسو نسيتو ركنا امتني سيتي سندر لبنا سمو سيتي يبدأ قبسيفتو راكو هنكمو بوبا هي إس أكاغو نيلالا إس أوكي راكون قب كاتشر رافع تمو إنجرامتي لا فاقاتين نما سيتو بتنيسان أنا ما بافر والله ربي أبو ديتني تبا أنا أقولو أنا فتي على تومانهم أون وجهي كانوا يوتقلق شوالو عند السو تقوم كيسان يصدقون نما نتعرفون كابو جري أبوليسان كابو بوليتيك أو نما تكتشن صدقون ربي تكتشن كابا سيغالي هذا فاتي eegaas dhufte waa jechuun keenya nafu waa jenna yoo waa jennu immoo tiyya ta khaliif qofaa taa'uu hin taane tiyya keessaas dogongorri jiraachuun mala ta sirrii illee jiraachuun mala dhimma kana akkaanan hubadhetti yoon dogongoree qaba haadha mana tameetii fi dhalaa biraa yoo kaafatee haadhaan wal dhabe akkana dubbiin akkanaame dhalaan lama yoo dhabdee akka heera keenyaatti akka heera oromootti intalti jaartii deetii wal dhabde tun boru rabbiin fadhe illeen dhiisa qabaattaa qabdi haa jennu yoonii fi fatiyaan akkami jaartii diyyatu itti jettee atiif jaartii deetiif kan loltu taate yookaan manguddoo hojjettutti hin barbaanne taate dhiirsi fatiyaa sanii fi ati wal dhufte dhiini jiguun mala so heerri oromoo Abon injira sagaleti ya nama narra bilbile debu injira no injira sama injira jannun utala ana maga itae aye dabado ndo maasaa jiru kun martinu furmaata miti takka jedhe wanti furmaata ta'uu danda'u yookaan argiteetiin nuti tamaamiin illee itti dubbachuu dandeenyu. Biyattiin tu yoo qabamtee harka seeraa jiraatte
tamaamillee haadha manaa ofii tasgabbeessee akkamitti mucattii tana yoo hidhaa jiraatte yookaan keessiin itti jiraate akka isiillee lamuutti deebitee jara narrabsine yookaan akka isin yoo bakka hidhaa jiraatte hidhaarraa baatu godhuu fi gara kanaan tamaamitti dubbachuu qabna malee amma wanni dabarte waan dabarte homaa godhuu hin dandeenyu. Sila dubbiin tun ammooti sila warruma kaayirootti fituu qaba sooshaal miidiyaa kanarratti dhufuu qaba. Akkas fitadhu. Ana asii namni tokko yoo bakka tokkotti ta'ee warruma biyya saniitti argiteetiin walii fixa malee asii wanni on fittu hin jiru sila. Garuu ammoo yeroo baay'ee wanti akkanaa kun ajandamaaf kaati kaayiroo irraa ka jedhutti fudhadhee cadhisan akka nama tokkootitti maalinnaan namni akkuma jookiititti walii arrabsaa akkuma jookiitii waan fedhe waliin jedha. Kana tamaamitti waan karaa kanaan akkamitti furmaanni godhamuu danda'u maaltu jira ka jedhu osoo isarra wanneettanii maaliif kun ta'ee maaliif waan dabre kun akkas ta'ee dhiibnee ka jedhu yaada qaban. Okay, fitadhee mee dhumarratti illee kallattii furmaataa akka nama tokkotti kaa'ee biraa deema jechuudha lamaan naafe silaayisii waan hunda dubbadhe. Tamee dhiifama sitti yoon jarjare dhiifama naa godhaa waanuma silaa namni namaan jiruun siin jaa. Amma dubartiin lameen oguu wal lolte nama dhiiraa tokko jidduu yaamtee aboo dubartiin tun akkana wal lolte wal dhabde jedha kana walii araarsinaa kottaa jettee tuunillee obboleettii tuunillee haadha mana keetiitii walii araarsuu qabda turte. Ammallee bakka fagoon dhayine waa'ee waraqaa fatiyaatiif waa'ee tabiraatiif waan tabiraa obboleettii ta'e akkuma obboleettii ta'e bakka ibiddaatii geessuu garaan si dadhabutti fatiyaas haadha mana keetii ta'u wal dhabanii jecha atilleen itti roorristee daangaatti hin bahin namnummaanuu boru nama ajaa'ibaa. Amma ati irra dhiira ta'ii namoota biyya san keessa jiran dubbii sooshaal miidiyaa irraa lafa buusii aboo fatiyaa fi haadha mana kiyyaatiin wal dhabe anilleen aareetiin afaan kiyyallee uqataate afa waa sammuun xiyya qalbiin xiyya nabaddee aboo qottaa jara lamaan kana wal taasifnaa jaatti jara lamaan waliif fidaa wal taasisaa tuunilleen haadha mana keetiiti tuunilleen obboleettiiti dhalaan qabeenyi lama oguu waliif badee nama yaamaniitu wal taasisanii dubbii tana lafa nu buusa atilleen afaan hin hammaatin jaartii gunii fi jaartiin teetiif namni wal lole guliifillee jaartii teetii waliin hin lolin qaanyiidha namuma jidduu yaame malee akkasi dhiifama naa ta'e yoon si dogon garee balleesse. Okay, kaliif olaal wanni amma isheetti yaadde fakkaate jalqabarraa waan taasisuu hubachiisu tokko jiraate lolli kuni tokkoffaa lola fatiyaatis miti lola jaartii xiyyaatis miti sii galee. Anaaf faate akka nama tokkotti walitti buune faates waan barbaadu naan jette anas waan barbaade jedheen dhumatti sii galee. Fatiyaan faateen arrabsitii isiin immoo jalaa qabdee asii maal jettee beekte jaartiin xiyyaattee fatiyaa waan hin beekne hin ashkaabbatinii jettee sii galee. Kana isiin jennaanee fatiyaan jaartii fuutee wanta isiin arrabni isiin hin arrabsin hin jiru beekta. As biratti immoo wanta isin beekuu qabdan as biratti kan arrabsame jaartii qofaan beekta anis arrabsamaa ture. Waan nuti jette san tamaamtina dalagaa zinaa jaa karra deema uffatu irraan bareedu nyaatu gabbatu manaamin jettee haasaa turte beekte waa baay'ee dubbatte jechuudha. Ani mucattiin tun fatiyaan tun jechuudha fatiyaan jechuudha beerri as teettee na arrabsitee ammas deemee jaarsaa dhaqee kadhattee araarfadhaa maal jechuudha isin sirraa kamii dubbattan sirra eessatti kun sirna eessaati kun. Okay. Tamee sirna Oromooti wallaahi billaahi waan tokko kanaafuu hundi keenna biyya nama jirra biyya namaa jiraattu mootu seera jira jechuudha seera sanii yoo an badii qabaadhe seerri natti mura yoo isin badii qabaatte badii isitti muraa jechuudha si galee. As biratti mucattiin tun loluma kiyyaa fi haadha faatee gidduu maaltu isii galchee ila waan tokko beektaa kaliif oola. Wallaahi billaahi ani akka isaan jessa agartee an biyya kana keessa obboleettiin qaba obboleettii garaa wajjin dhaladha jechuudha. Si galee obboleettiin qaba. Akka obboleettii biyya namaa birallee obboleettiin qaba. Obboleettiin tiyyas tuun biyyaan jiru kanaa jirti tuun biyya namaa jirti jedhe itti yaadatti malee hidhaan tunuu walii lama beekta. Hidhaa basatiin jennaan bakka san dhaqee so kasase fatiyaan amma kiga baate ebalu akkana godhetti himimmaan boottee kijibaan asii giifti faca'u kana gaaffii takka qofa si gaafadha gaaffii takka qofa mootula dhiifama naa godha gaaffii takka qofa si gaafadha tamee no tamee gaaffii takka dhiifama asii dhaabuu dubartiin aagaa amma jaartii xiyya qofa narrabsine anallee waliin arrabsaa turte sanitti miira keessina arraba bira kuttee jaartii ta'e fuula kana keessa dhooyitee dhiigarraa yaaftee dubartiin
Atilleen dhuftee dhagaadhaa yoo si jala jeete jaartii keetiif tumsitamu dubartii san dura ceetee dheessitee dhiiratti matta. Uumata kitti tana gabaabsinaa deebisi. Addaan doogga dhugaadha. Wallahi billahi nama biraatti yaamtadhi obboleessa kiyya jaartiin teetii fi dhalaan biraa yoo lolte mul'ifillee akka gorsaatti obboleessa guddaa tokko kanis yaamu ifi faddaan qabinaa oltumani nama biraatti yaami jaartiif tumse sinjaani qaanyidha Oromoo keessatti wani kanaayi dhalaa yoo si ceete dura ce'i dhalaa dura ce'uun dhiirummaadha. Khalifa abbo ilmi dhugaatiidha bakki an tamaamiin itti ilaale bakka tana. Akka aarsa akka warri miidiyaa kanarra jirtan kuni warri amma akka nama fadhiyaa qabee kuni Oromoo kamuu dhufe kanuma sin jira hayyuun fetellee dhuftan sin jira ati illee waan jiru dhabeetta isinii fi hayyuun fetellee dhufe wayita isiin akkiitti gabbaatina arsan adabadhuu maan jedhaa isin dawwalte kingo ila dhagaye tamaam itti dawwaltanii barreessanii fi adabadhuu maan jedhanii hooy jala godhanii balu ta'e jedhanii akkana godhu surrii waan akkasii jedhaan diintii torba caasaa ila tamam takkatti dhagaye anama sirraa kuufee jiran gama kooti namaan gaate namaan gae kunno arga boru yoo waa dhufa narra ilaalina Oromoo argee jira kunno jedheeni jira ebeluun jedhe jettu boruullee waalee taatu dhageessifatte miidhattiin tun boruullee miidhamtu boruullee waa taatu kayakkamu warra atti dhageessifatte san ifa haa ta'u nama maraayyuu Obatatu warri namni yakkamu tokkollee jiru. Ila dhagaye. Tokkoffaa ka yakkamu eenyuun akka ilma dhiiraatitti. Tokkoffaa ka yakkamu abbama san. Tamam ifitadhaan dhagaye tamam. Sammuu ittiin nama arrate. Laalage. Waraqaan qabu poolisii natti fidee minaamin jettee boottimi. Sammuu ittiin nama arratu kana sammuu ittiin boottu kana jalqaba maan daleessiifne namni nama arrabsamee caljee ilaalaa ishi. Tamam dhagaye. Dubbii walirra qabu hin taatu. Akka dhiiraa dhattee himte narraa dhoorgaa intala teessan narraa qaba jetteen mubaarakiin itti himte martinuu dhageette garaa gurraa qabdi gisee ati poolisii itti yaamtu garaa gurraa qabdi gisee jaartiin ati miti jaartiin tantee poolisii itti yaamtu garaa gurraa qabdi yoo mi'attiin tun borullee waa taate yoo borullee waa miidhamte ka itti gaafatamu jira ati fixatte gama keeti gara uumaa ilma Oromootiin fixattee jirta baga gooti. Amma leo jechuun barbaadumaa inni namni baay'een imimmaan kijibaa jechuudha. Karamni as gubbatti namni maal godhaa laayif goolii leecha kaawwatee dhufeetiin rakkoo isii boodata. Sadaqaa barbaacha digalee asitti abbaan fedhe kennuufii danda'a. Beekii yaamni galee abbaan fedhe leencaa waan fedhe dhibboo kenneef danda'a kiyyaa garuu mootu kijibaa namaa amantanii imimmaan kijibaa amantanii nama tokko yakkamaa kijiba namaa namanii ila waan uumaan gaafa silma isin jettan kanas anis ilma beekaati ilma nama guddaati eenyu maal akka godhuu qabu hin beekasii galee gaafa namni immoo jaartii iyyatti dhufee afaan banu keessattuudha miidhaa kanatti jechuudha lafatti nama miidhuu miti guyya tokko miidhaa kanatti ol ba'ee nama rabsee hin beeku namni dhufee koomantii irratti goyimee waan taphadhu waan aan jedhu muitu firraa godhee bilooko firraa godhee ofirraa eeggisu guyya tokko namatti dubbadhee hin beeku yeroo tokko qoosadhaaf maal jedheen nama tokko waa hin jedha kaachirraa hafe annamas miidhaa yaadu miidhaa Fatii allen teena atillee kenna silli arrabsoo sontaane fatii allee arrabsoo sontaane wanni ati beekuu qabdu fatii anis intala dhalaati obboleettii teeti sunillee haadha manaa keeti intala dhalaati ambumarraa fuutee si dhufte fatii allen akkasuma immoo bornamoo biraatti fuudha wanni ati beekuu qabdu takka yoo jiraatte akka ilma dhiiraa tokkootitti wanni ani akki faamilii kiyya jala guddadhetti illee jechuudha dubartiin wal lolte lamaan gidduu seenuu qabdu gidduu seente immoo ati waan gidduu si seensise ansi argee jira maalinni wanni gidduu si seense beektaa rakkoo amma dura wal dhabdee yeroo aslii wajjiini ka ture san sababeeffattee atillee san amma kana keessa baatte malee wanni yani aganatti arrabsoo fatiyaan haadha manaa kan kee arrabsiteen dalansuun si guddee oy ka tame